عنده إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أعظكم. قل جي يا أرقما خيا إنما أعظكم أني خنين غاري إسني يادو بواحدة حالما تكوني جين أن تقوموا لله. Haalli tokkichi sun an taquumuu lillaahi isin rabbii jettanii dhaabbachuudha jiin. مثنى وفرادا lama lamaan ammallee tokko tokkoon. ثم تتفكروا. Summa tatafakkaruu eeganaa gallaaluudha jiin. Amrii nabiyyallaa Muhammad tana keessatti gallaalu quraana inni dhufeen kana keessa gallaaluudha jiin. ما بصاحبكم من جنة. Eega gallallaaltanii duuba beekuudha jiin. Maa bisaahibikum saahiba keeysan nabi Muhammad kana waan taane min jinnatin maraatuu waa isatti hin taane jechuu maraatuu waa isatti hin taane beekuudha. Akka ormi kaafiraa je'uuni miti nabi Muhammad maraataa miti jechuu beekuudha jiin jechuu. إن هو إلا نذير لكم. Fataalamuu tokkochitti dadha. Eega gallallaaltanii ammallee beekuudha jiin saahiba keeysan kanatti maraatuu waan taane in huwa inni waan taane illaa nadhiirun nama namaa diinniinu malee. إلا نذير لكم nama isinii diinninu malee waan taane. بين يدي عذاب شديد. Fuuldura azaaba jabaadha. Azaaba akkanaa isinit dhufa. Eeggadhaa nama isiniin jiru malee waan taane jechuu beekuudha jin jechuu. قل ما سألتكم. Qul jiyya argamaa kiyya. Maa saaltukum waa isin hin kadhanne jiin. من أجر. Isuu kanarratti damoo sanaa kannaa jee waa isin hin kadhuu jiin. فهو لكم. Fahuwa duuba damoosni lakum isiniifi. Ani damoosa isin hin kadhu jiin. Fahuwa lakum damoosni kun damoosni kiyya waan taane jiin. Illa alallaahi rabbii tokkicharran malee. وهو على كل شيء شهيد. Rabbiin waa hundarratti beekee ragaa baadha jiin jechuu. قل إن ربي يقذف بالحق. Aya. قل إن ربي يقذف بالحق. Urjii yaa argamaa kiyya. Inna rabbii rabbiin koo yaqzifu bilhaqqi haqani darba jiin waahiidhaan. علام الغيوب. Haqani darbaan amma waahii ni buusa jiin jechuu. Alaa man yashaa'u min ibaadii nama fedhe irratti gabrootan isaarraa waahii ni buusa jiin. Allaamul ghuyuubi rabbiin ka waan namarraa fagaatu beekaa ta'e jiinii. Allaamul ghuyuubiin kun khabara lammaffaati. Innaa suniif rabbiin koo waahii nama fedhe irratti ni buusaa jiin. Allaamul ghuyuubi. Allaamul ghuyuubiin kun khabara lammaffaadha jeniin. Takkaa'oo huwa allaamul ghuyuubi. Rabbiin koo waan namarraa fagaate beekaadhaa jiin jechuudha. قل جاء الحق. Qul jiyya argamaa kiyya. Jaa alhaqqu toohinni dhufee. وما يبدئ الباطل. Shirkii waan jammaramtu. وما يعيد. Eega dhabamtees waan deebituu jiin. قل إن ضللت. Qul jiyya argamaa kiyya. In dalaltu yoon karaa haqaa kanarraa jalladhe. فإنما أضل على نفسي. Qixaanni jallachuu kootii lubbuma tootirratti jiin. وإن اهتديت. Yoon gama haqaa qajeelees. فبما يوحي إلي ربي. Sababa waan rabbiin koo quraana irraa na waayii godheetiin hin qajeelee jin jechu. إنه سميع قريب. Innahu rabbiin samii'un jecha nama hundaa dhagayaadha. Qariibiin nama hundattuu dhiyaataadha jin jechu. ولو ترى. Walaw taraa yaa namatti dubbachuun tolu osoo garte. إذ فزعوا. Ogguudha kuffaarri rifatu waan isaan bu'e irraa guyyaa qiyaamaa ogguudha isaan rifatan osoo ogguu sun garte lara'ayta amran fazii'aa waan nama rifachiisu garta jeen rabbiin lala. فلا فوت. Falaa fawta duuba azaaba rabbii irraa ba'iinsi isaaniif hin taane jaa. وأخذوا من مكان قريب. Ukhizuu isaan ni qabaman jaa min makaanin qariib bootaa dhiyoo taate irraa qabamanii bootaan dhiyoo taate suni ukhizuu ni qabaman jaa min makaanin qariibi bootaa dhiyoo taate irraa qabamanii maleekaa qaba bar yookaan asi kanninaaf jawaaba walau taraa yaa argamaa kiyya osoo garte isfazi'uu ogguudha kaafirtoowwan rifatan ogguudha duuti isaanii dhufte sun falaa fawtaa qaba'iinsi isaaniif hin tahin wookhizuu ammallee ni qaba wookhizuu qabaman min makaanin qariib mootaa dhiyoo taate irraa qabaman sun osoo garte lara'ayta amran haa'ilaa amrii nama rifachiisu garta jee rabbiin. وقالوا آمنا به. وقالوا نجانجا آمنا به قرآنا في نبي محمد تمن جانجا. وأنى لهم التناوش. به أي سدف النبي خنا أي بصاحبكم يسدف دا وأنى لهم التناوش ميكمتي إيمان قبجون إساني مجا وجا. من مكان بعيد. Gootaa fagoo taaterraa jechuudha. Bakki timma isaan jiran aakhiraadha. Aakhiraa waa bakkatti imaana qabatanii meeqamitti aakhiratti imaana qabachuun isaanii mijaawaa hin mijaawu jechuudha. وقد كفروا به. وقد كفروا به haala dhugaa nabi Muhammadi kafraniini itti amanne jaaniija. من قبل. Guyyaa kanaan duratti haala isa kafranii jiraniin. ويقذفون بالغيب. ويقذفون بالغيب أما اللي سيان جتشا جرانين. من مكان بعيد. من مكان بعيد فبوتا فقوتا ترى سيادان دوتين جرت خينسين جرو جنن جرو عذاب جرو جتشا جرانين ما إيمان قبجون أكم إساني مجاوا أجا. وحيل بينهم. ويقذفون بالغيب ويقذفون إسرة التبنى وقد كفروا جلخادا ويقذفون لما اللي سيان دبچا جرانين من مكان بعيد بوتا دغار رافقو تهرا جچو تكاو بوتا حقر رافقو تاترا سيادان dubbataa jiraniin maaloon isaan dubbatan duutin jirtu khayinsin jiru akkana jedhan. وحيل Meeshaa بينهم. Imaan harkachuun isaanii mijaawaa hin mijaawu jechuu. وحيل بينهم. Wahiila duuba ijaarri godhame ja beeynahum jidduu isaaniitii fi وبين ما يشتهون. Jidduu waan isaan fedhaniitti ijaarri godhame maaloon isaan fedhan amanne janii fayyadamuudha amanne janii azaaba duraa ba'u. كما فعل بأشيائهم. Akkuma dalagame biashyaa'ihim orma isaan fakkaatutti ja. من قبل. Isaaniin duratti ja. إنهم كانوا في شك Innahum مريب. Isaan ormi kee guyyaa ergamaa kiyya fi shakkiin shakkii keessatti ta'oodha ja muriib shakkii muriibiinis sifa shakkiiti yookaan ammoo taakiidu mataa jechu innahum isaan kaanuu ta'an fi shakkiin muriib shakkii shakkamtuu taate keessatti ta'oodha. Shakkii muriib isaanii bu'oo taate shakkii isaanii buutuu taate keessatti ta'oodha. بسم الله الرحمن الرحيم. آية. الحمد لله. الحمد فارون سورة لما قرأوا يانتو سورة فاطر جامتي سورة الملائكة اللين جنين إسين سورة مكية إيغا سورة الفرقان بوته آية إسي آية 45 كلمان إسي 997 حرفين سي 3130. فاطر wanni jaamtee yaamamteef rabbiitu faaxira keessatti dubbate jechuu faaxira samaawaati. Suuratul malaayikaa wanni jaamteef malaayikaa keessatti dubbatamaa fi suuratul malaayikaa jaamte jechuu maanaan isiidha akkana ta'a. الحمد لله. فارو ربي في فاطر السماوات والأرض. وما سمووني في دچووني خنتجا. جاعل الملائكة. غدا ملائكة خنته. رسلا. ارغوون. أولي أجنحة. ملائكون سن صاحب غبلالي خنتجا. مثنى وثلاث ورباع. مثنى غرين لما خنقبو صديق غرين كقبو وربا غرين أفركان قبو جا صاحب غبلالي خنتان مثنى لما غرين سا خنقبو صدي أفر غرين أفر قبا أكسما قريب جافا قبو جرا. يزيد في الخلق ما يشاء. يزيد ربي نيدجا في الخلق وما ملائكة خيست ما يشاء وان فريدا. إن الله على كل شيء قدير. ربي وان دردن ديادجا. ما يفتح الله للناس. وربي نما بني من رحمة رزق فلا ممسك لها. نمني إسي كبو إسي بنتانجا. وما يمسك. وربي نماس كبه فلا مرسل له. نمني قال لك إسي بنتانجا. من بعده. إيه ربي كبه جيشو. وهو العزيز الحكيم. ربي نجفتاو جيسجا. يا أيها الناس. يا المان نما. اذكروا نعمة الله عليكم. قالوا من ربي خسر الرت يا ددا. هل من خالق غير الله. من ربي وانت سنيت وربي ملين جرائي انجروا جتشو. يرزقكم. هل من خالق من ربي رب انتهين يرزقكم خنس الرزق. من السماء والأرض. سميرو ببوسه دكي ميرا باسه نجراهي. لا إله إلا هو. لا إله إلا هو قبر ما نقا إسا ملين جرجا. فأنا تؤفكون. ميكمتي إسا خنا قبروا را غرا مخلوقات الشاتني وان انتان قبرتني إن قبرنا جيشو. وإن يكذبوك. يا رقم أخيا مات namni si gallakkisu jechuu habanu lahuun rahmaa sunit deebi'a. Wayyu kazibuuka yaa argamaa kiyya ummanni kee kun yoo si kijibsiisees. فقد كذبت رسل من قبلك. Dhugaa ergoowwan hedduun si dura kijibsiifame obsii jee rabbiin. وإلى الله ترجع الأمور. Garuma rabbiitti amriin deebiti. Guyyaa boruu namuu fuula isaa dura dacha'uu ta'a. Duubaati tanaafuu obsiidha. يا أيها الناس. يا المان نما. إن وعد الله حق. بالمن ربي رقادا. فلا تغرنكم الحياة الدنيا. جرون الدنيا دا سنكي آخرة فرشور رئيسن دوركنجا. ولا يغرنكم بالله الغرور. أما اللي ربي الرئيسن دقنجا دقان شيطاني ربي نرار ما دجي ماسيتي سنك إسنين دقني. إن الشيطان لكم عدو. شيطاني سن ابتلاء تجا. فاتخذوه عدوا. ابتلاء تقودا. إنما يدعو حزبه. إنما يدعو شيطان خيامه حزبه جمع إساء ليكونوا من أصحاب السعير. أكا إساء والرئيب الدار راتاني في آما ملكين إن اتيام جرت جابر وقولا كان إساني ببريتش خراب ديلا إسانوف إبدنا وجه سينا ملي ونن إساني فكنو تكنو من جرجا. الذين كفروا أرمي ربي كفرا لهم عذاب شديد. إساني مذاب جبات تجا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أرمي نمو أمنني تلت ربي جراكت داجي جراكة لهم مغفرة وأجر كبير. إساني برار من سات تجا وأجر كبير. أما اللي سواب قد هونغن قبني خكسيت إساني فته خقد لسانم تكو هنكنا بين للا جنة نمني هنكنا بيخون من جرّ يجوخ ربين قيا برو قبرو تساتي خنو تاولالا. أفمن زين له أجرب الله.